Imo gubbarratti bareen jaalallee dhugaa naaf taatem. Jaalalaan wal filachuuni jiru fuulduraa bareecha bifaa fi mallaqa caalaan tolchee nama walii galcha. Ani akkuma nama kamuu hojjedheen of jijjiira jedheen biyyaa bahem. Ergaan biyyaa bahee maatii fi firoottan koo irraa fagaadhee jireenya kophummaa jiraachuu eegaleem. Otumaan jireenya kophummaa keessa jiruun gara imootiin boromsa barachuu eegaleem. Otumaan gara imootiin boromsa barachaa jiruun hiriyoota koo kan waliin barannu waliin yeroo boqonnaa qoosnee taphannam. Otuma haala kanaan taphannuun intala takkaan wal bareem. Intala kanaan yeroon wal baruu nin jaaladhaaf osoo hin taane akka nama waliin baratuttiin wal bareenim. Achirratti waliin qoosnaa, waliin kofallaa, waliin taphannam. Isin nama jaalattu qabdim, ani garuu nama jaaladhu hin qabum. Yeroo boqonnaa keenyaa nu hundinuu waliin qoosnee kofallee taphannam. Otuma haala kanaan jirru kolfaa fi tapha keessatti wal lakkafuu fi waliin qoosu eegalleem. Ani garuu nama baay'ee nama lakkafuu fi nama waliin qoosu waan ta'eef hunda isaaniiyyuu yeroo baay'ee nan kofalchiisam. Yeroo sagantaa barnoota keenyattis ani boromsarratti cimaa ja'amuu baadhullee laafaa hin ja'amum. Hangaan baradhutti sirnaan baradham. Isinis haalaa fi amala qoosaa kiyyaa fi akkaataan ani barnoota itti baradhu ilaaltee natti dhiyaatu jalqabdeem. Anis ittiin dhiyaadheem. Otuma akka nama waliin baratu walitti dhiyaannuun keessa waa'ee jaalalaa waliin haasa'uu eegalleem. Yeroo kana anis otuma isin akka nama jaalattu qabdu beekuutiin wajjin haasa'uu eegaleem. Boodarra isinis nama jaalattu san ofirraa dhiistee naa wajjin jaalala keessa seenuu eegalteem. Anis walumaanin jaalala keessa seeneem. Jaalala kiyyaa fi tanisii eenyulleen nu quba hin qabum. Ani hiriyaa dhugaadham. Kayoon qilleensarraa badee na iyyaafatus kan bilbilee maal taatee naan je'ullee tokko hin qabum. Ergaan isii wal baree isii wajjin jaalala keessa seeneem. Yeroon ani onlaayinirraa badelleem namni na iyyaafatu isiidhaam. Yoon ani gaddus gadda koo namni na jajjabeessu isiidhaam. Anaa fi isin erga jaalala keessa seenneem waggaa lakkoofsifnee jiraam. Garuu akkanaa fi isin wal jaalannu namni tokkolleen kan nurratti beekee hin jirum. Ammallee eenyu akka beeku hin barbaadum. Haala kanaan wajjin jiraachaa as geenyem. Ammallee waliin jiraachaa jirraam. Rabbiin guyyaa gammachuu keenyaan itti nu haa gahu du'aayii nuuf godhaadhaam. Jaalalleetoo kabajamtuu fi jaalatamtuu haadha mana koo kan fuulduraa naaf jiraadhu. Jaalalti bara biqiltuudhaa fakkeenyan ni goggogaa bishaan irraa fageenyan kan jaalalaa bishaan cimsuu dariiroo galma guddaa onnetti ijaariif biiroo. Warri xalayaa jaalalaa walaloo jaalalaa asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanaalaa Burqaa Shinjiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib kisa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol siniifaati achiin karaa wasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.